Sumayyaan tokkoon beerran Sa'idooti waa isheen jette dhageessaniittu. Viidiyoo isheen argitanii garuu isheen kun yuutuubii haaraa irratti kan isheen viidiyoo gadhiisaa jirtu. Yuutuubii haaraa wayii qabdi. Yuutuubii haaraa irratti kan isheen gadhiistu jechuudha. Yuutuubii ishee guddaa irratti viidiyoo hojjettee hin beektu. Garuu isarratti maaliif akka isheen hojjette hin beeku. Ani garuu viidiyoo ishee aannan arga jechuudha. Yuutuubii haaraa wayii tokko kan duraa miti haaraa kan biraa tokko fiddee jirti. Innaa beerran Sa'idoo xaqilallaadhaaf waan isheen jette dhuguma jette. Dubartoonni itoo ofii isaanii of danda'u ta'ee waan hojjetan qabu ta'ee galii qabu ta'ee jiree mataa isaanii hojjetatanii galu ta'ee cal jedhanii dhiira tokko jalatti wal hin gahanii akka namaa bokkaa dhiyeessuu deemu. Bokkaa yeroo dhiyeessan amma waanuma ta'e jalatti fiigdeetu gortamti. Bokkaa yeroo dhufama fakkeenyaaf ganna namni osuma deemu bokkaan ganna keessa yeroo inni roobuun beekamu waan ta'eef inni kan fiigee mana namaa jala seenaa inni kan suuqii dhuma argate dhiyeessuudhaaf fiigachuudha. Nadhoonni hundi ishii kun beerran kun hunduu Sa'idoo jalatti kan isheen dhaqxee walitti qabamaa jirtuu fi ofii humaa gochuu waan hin dandeenyeef jiruu ishii hojjetattee of kabajjee koortee yookaan boontee eeggachuu waan hin dandeenye humaa waan hin qabneef Sa'idoo jalatti dhaqanii dhiyeessu. Sa'idoo marraa nyaachuu fi Sa'idoon akka jara jiraachisuu fi maqaa Sa'idootiin jiraachuu yeroo barbaadanidha. Kan isaan dhaqanii jalatti wal gahanii malee dubartiin of kabaju, dubartiin jireenya qabdu, dubartiin hojii qabdummaa akkatti dhiira tokko irratti akka kanniisa dammaa deemte wal hin geessu jette dhugaa jirtu dubbatti isheen teessee gaafa dubbattu dhuguma dabara. Ana garuu hamma ani gahu baga arganii jette hamma ani gahu hunda ishii osoo walitti ida'amte hundi ishii kun osoo walitti ida'amte amma koon geessu jette. Xaqilaallaa hundi ishii walitti ida'amte ana amma Sumayyaa tokkitti garuu hin geessu. Sababni isaas ana amma toon deemaa dhaqee Sa'idoon hunda ishii xirrig godha akka kosiitti manaa haraa jette. Dhugaadha mootii. Hin haraafaa inni beektuu dur jechuudha naannoo gara baadiyyaatti waan akka dhedheeraa kosiittiin haran jira. Dhedheeraan tokko harata toon ta'anii walitti hidhanii fagootti sirraa hara kaanii kosiis fagootti sirraa akkattiin hara jechuudha. Sa'idoo hin haraammaa inni hunda ishii haree xirrig godha kosiitti dabarsaa jechuudha. Maaliif duras dubbateera. Waan inni dubbateerraa kaateetu kan isheen haasoftu bara. Inni durumayyuu yeroo ayyuu ishee akkas bareedduu kana ishee akkam jaallannu kanayyuu amma si gadhiisa amma nan baasa mana kana keessaatti dhufnaan jedhe bira taa'ee axagab wal bukkee ta'anii jechuudha. Kana jedheera Sa'idoon. Isheen amma dhufte immoo kutiin kun maal fayyaddi ayyuu ishee bareedduu kun iyyuu Sa'idoo biraa deemte. Isheen kan funaansa ordoottee funaanamte. Anuu nadhaare maali beektu? Akka waan dhiirri dhumee tokkitti Sa'idoo jira jedhanii hundi ishii qosoqostee dhuftee irratti wal geessee irratti wal nyaatti kana maal jedhan? Kana namni maal noon jedha? Dhiira tokkitti kanaaf Sa'idoo qofa jechuudha gahammoo dhufanii maa wal nyaatore. Sumayyaan kana ilaaltee dhugumatti edaa hojii qabaachuun bakka galii qabaachuun qabeenya qabaachuun dhiira jalaa si baasa akkati boontee jiraattu si godhaa jettee tilmaamtee haasofte. Dhugaadha barkuun kun dhugaadha. Yeroo baay'ee warri dubartootaa baay'inaan itti jiraachuufidha kan isaan dhiiratti siqan. Jiraachuuf jedhanii qabeenya isaatiin jiraachuudhaaf waan hunda isaatiin bashaadhanii jiraachuudhaaf dhiiratti akka ajaa'ibaa kana deemanitti laxxafamanii wajjin jiraatu. Faayidaa isaa barbaacha irraa fayyadamuudhaaf yoo miidhes yoo fayyades yoo hiriyaates yoo hiriyaa ta'uu baates yoo umuriidhaan caales yoo isaa gadi isaa oltes bicha waa irraa fayyadamanii warra kanatti deemanitti laxxafaman baay'eedha jechuudha. Kun akkuma amma argaa jirru qabeenyaaf jedhanii waan argeef jedhanii maaliif jedhanii akkuma argaa jirru jechuudha. Sumayyaan garuu ani Sa'idoo durayyuu amala isaa isinitti miiraa jette. Durayyuu
na lolaa turtanii natti ka'aa turtanii maqaa balleessiidha naan jechaa turtanii yeroo nama lasaan beektanii beektan anatu beeka waggaa 10 akkamitti akkan ture an beeka ani garuu hin dubbadhu amma garuu irraa mul'ataa jira waan isin hin beekne gadi fagoo baay'ee jira yeroo isheen kanan durattu lolaa turre balaa buusaa turre amma garuu dubbiin suuta mul'atte jechuudha. Suuta mul'atte kanaafiyyuu dubartoonni akkas hamma gootanii nama isin hin madaalle hiriyaa keessan kan hin taane baqa nama isin hin jaallanne sababa wayitiin deemtanii hamma itti laxxafamtanii maqaan keessanis badee jireenyi keessan gara fuulduras baduu of danda'a hojii hojjedhaa of danda'a of boonsaa of koorsaayyuu yeroo sana abbaa fedhe faana yoo wal fuutan illee yoo ta'uu didee adda baatan illee deemtanii gadi hin deebitanii jireenyi keessan hin jiraattu narra kadhisin jettanii bakka nama of danda'e nama hojii hojjetu yoo taatan waan fedheenu namni hojjete galii argachuudha kana sana miti dubbiin ni bara kana jechuudha kana baradhu maastarsii baradhu PhD hojjedhu ton taane hojii hojjedhu hojii maallaqa si argamsiisu hojjedhu bakka karaa sirrii ta'een kana erga goote ati dhimma dhiiraayyuu hin qabaattu dhimma rakkinaa hin qabaattu yeroo kana bara kana keessa immoo dhiirachuun rakkina akka ta'etti ilaalamaa ramaaf nama baay'een shamarri baay'een ni miidhamu waan ta'e deemanii miidhamu tokkoffaa ta'uu of danda'een deemanitti shakkalamu dhiiratti otoo of hin dhaabiin otoo jiruu isaanii sirreeffatan deemanii jireenya wanta ta'e jalqaboochi gaafa rakkoon dhufe alatti gadi ba'u nan rakkadhee nan beela'ee xirqishee dhukaachinaa maaliif durumayyuu isaanii seetil of hin goone of hin dhaabne waan ta'eef bakka walloluun immoo waanuma jiru adda ba'uunis waanuma jiru haaraa miti. Yeroo sanatti konfiidensii qabaattee jireenya qabaattee fataa itti akka jiraattuuf jechuudha kan isheen dubbatti dhugumaadha bara. Sumayyaa yoo ilaaltanii dhugaa dubbachuudhaaf erga gaafsa idoorraa adda baatama waggaaf ji'a 2 waggaaf ji'a 3 akkas irra darbee jira jechuudha. Haga ammaatti Sayyidoo guyyaa tokko na gargaarettee beekti Sayyidoo guyyaa tokko kana naa kennin jedhe Sayyidoo akkas ta'eera jedhe namaa Sayyidoo miti namaaniyyuu an akkas ta'an jira ijoolleen koo akkas ta'an jira guyyaa tokko jettee beektu maaliif duruma isheen of dhaabdeetti gaa osuma Sayyidoo faana jirtuuti Sayyidoo faana jirtu baay'ee of dhaabdee dubartii baay'ee cimtuudha dhugaa dubbachuudha of dhaabdeetti. Jireenya ishii sirreeffatteetti galii ishii sirreeffatteetti baajata ishii sirreeffatteetti akkamitti akka jiraattu sirreeffatteetti ijoollee isaan kana miti otootti dabaltee kan biraa qabaattee nama guddisuu danda'udha akka ajaa'ibaatti jechuudha hafuura isaaniitu namni hin dhaga'in rakkina isaaniitu namni hin dhaga'in bakka galal goote ijoollee ishii nama guddisu ofillee nama konfiidensiidhaan jiraatu nama gadi ba'eellee humaa rakkadhee an hin jennedha. Kanaafuu Sumayyaa namni ilaale barumsa baay'ee barata. Lasa isheen adda baatee irraa kaasanii baqa mana barumsa guddaa tokko dhugaa waaqa waan isheen hojjette irraa nu dubartoonni irraa barachuu qabna. Mana barumsaa guddaa tokko jechuudha waggaa tokko keessatti waan isheen nu agarsiiste mana barumsaa ajaa'iba. Baqa shamarri akkas ta'uu qabdi. Dhugaan isin jaa shamarri akka kana ta'uu qabdi baqa. Yoo adda baatellee gadi bu'uu hin qabdu rakkachuu hin qabdu boo'uu hin qabdu kadhachuu hin qabdu fataa itti fufuu qabdi jiruu ishee jechuudha. Kana immoo yoom gootire osoo gaa'ilatti hin galiin kan isheen hojjettudha. Yookaan erga gaa'ila keessa yeroo seentu haala kan isheen mijeeffattee wayitti baatedha. Sini gale gaa'ila keessa seentee illee haala mijeeffattee nama sana faana walii galtee itti sirkatte haala wayii karaa wayii mijeeffatteetti yoo ta'e nama sana faana guyyaa walitti bu'anis yoo wal dhiisanis yoo adda ba'anis isheen hojii qabdi jiruu qabdi jireenya qabdi galii qabdi birrii qabdi waan zor jettee boossuufis nama sana waan kadhattuufis hin qabdu jireenya ishii akkuma durii ibsiteetti fufti ijoollee ishii faana gara fuula duraa deemti jechuudha. Innaa Sumayyaan Sayyidoo araaramuu diduun ishii gaarii ta'uyyuu haa baatu malee dhiifama Sayyidoodhaa gootee gara gaa'ila isheetti galuu diduun ishii nama hunda haa aarsullee malee jabaattuu ta'uun ishii nama haa aarsu malee karaa biraa immoo ciminni ishii akkaataa isheen itti haga yoonaa dhaabbattee rakkoo tokko malee itoo Sayyidoon qabeenya ishiiyyuu otoo Sayyidoo hin gaafatiin naa hiri
osoo hin jedhin mana kosa maqaadhaan ijaarte naa kenni osoo hin uumaa tokko isarraa hin fudhatiin haga yoona zinnixxettee magaala Finfinnee keessa afuura ishee dhoskattee jiraatti kun bashannanallee bakka garaagaraa deemte argitamte akkatti bashannantu Harar Harommayaa deemte yeroo bashannantu argineerra. Sodaatti iyyuu malee Seeyidoon na arga itti sodaatti manuma keessatti itteessi malee iddoo barbaade deemtee bashannanuu dandeessi. Haqimii qabdi, humna qabdi, maallaqa qabdi. Oddoo Seeyidoon deemee mana bite deemtee mana bitti. Argitanii poteenshaalii inarjii isheen qabdu laala. Dubartii jechuun akkasidha bakka. Dhiira sana akka inni umurii isaa guutuu gaabbaa hafu gootii jechuudha. Kanaafidha kan isheen maate jalqabannaa sin jedhe hundi ishee osoo walitti ida'amteeti beerran Seeyidoo kuni hamma koo tokkoon geessu jette dhugaadha simmooti. Seeyidoon amma hamma Sumayyaa tokko hin gahani inni gadi ba'ee dubbachuu danda'a hunda isaanii biratti jechuudha. Sumayyaa ammallee taane amma kana teessee isaan hunda isaanii hin caalti. Maaliif isheen dubartii qofa osoo hin taane baay'ee cimtuu dubartii. Abbaa manaa ishee boonsitee of dandeessee jiraatudha. Akka isaan kana Seeyidoo kana naa godhi mana naa biti birrii naa kenni mana kiraayii naa kaffalii maaliin ta'ee asbeezaa dhumee qamantarsee mana xirsee hirkattummaa hin qabdu isheen. Bakka shamarri dhugaan sin hin jedhan akkattiin of ijaaraa deema gara fuula dura jiruu keessan jechuudha. Gaa'ela keessan keessa na seentallee of ijaaraa deema maaliif dubbiin akka irraa miti akka boori akka irra dugdatti si baatu miti gana lafatti si kufee garaa keerra guyyaa ni deemu jira. Si galee.